Gooftaatti kan jaallatamtan ijoolleen Waaqayyoo hundumtuu bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Ani barsiisaa Wangeelaa Malaakuu Oliiqaan jedhama. Waldaa Boolee Bulbulaa Masarata Kiristoos irraan tajaajila. Har'as immoo dubbii Waaqayyoo qabadhee fuula keessan dura dhaabbadheera. Sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa walii wajjin ilaallu. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee hanga 17tti kan jirudha. Garuu ani lakkoofsa 1 kaasee hanga 8tti kan jiru eddan dubbisee booddee Waaqayyo kutaa kana keessaa waan inni nutti dubbatu walii wajjin ilaalla. Kutaa kana nan dubbisaa maqaa Gooftaa Yesuusiin akkana jedha. Iyyaasuunii fi Israa'eloonni hundinuu Shiximii ka'anii gara laga Yordaanositti hin naqan. Utuu lagicha hin ce'in achuma hin buufatan. Guyyaa 3 booddees warri geggeessitoonni iddoo buufata keessa adeemanii namoota ajajanii saanduqa kakuu Waaqayyo Gooftaa keessanii isa Leewwonni warri luboonni baatan yommuu argitanii iddoo buufataatii ka'aatii isa duukaa bu'aa. Isin kanaan dura karaa kana baatanii waan hin beekneef amma isa ilaaltanii yoo adeemtan karaa irra deemtan hin beektu. Haa ta'u malee saanduqichi akka dhunnuma 2000 isinitti fagaatee adeemu. Kana caalaa ittiin dhiyaatinaa jedhan. Iyyaasuun yommus jaraan Waaqayyo bor wanta dinqisiisaa isin gidduutti waan hojjetuuf of qulleessaa jedhe. Iyyaasuun kana booddee lubootaan saanduqa kakuu ol fudhadhaatii jara dura bu'aa adeemaa jedhe. Kana irratti isaan saanduqa kakuu sana baatanii jara dura hin adeeman. Waaqayyo ergasii Iyyaasuudhaan Musee wajjin akkan ture akkasuma immoo si wajjin ta'uu koo warri Israa'el akka beekanitti anarra ija isaanii duratti nama guddaa si gochuu nan jalqaba. Ati immoo namoota saanduqa kakuu sana baatan qarqara bishaan Yordaanos yommuu geessan bishaanichatti lixaa keessa dhaabadhaa jedhee ajajii jedhe. Hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo bara baraan kan jiraattu abbaa keenyaa gooftaa keenyaa si galateeffannaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ganama kanatti immoo dubbii kee isa qulqulluu akka ati nutti dubbattu sagalee keessa jireenya of keessaa qabu isa nagaa kennu isa dadhabe kaasu isa du'e kaasu isa waan hin jirre jiraachisu maqaa Kiristoos Yesuusiin akka nutti dubbattuuf si kadhanna. Dubbii ati nutti dubbattuun immoo jiraachuu akka dandeenyuuf ayyaana kee akka nuu baay'iftu si kadhanna. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Waaqayyoon guddaa goonee galateeffannaa. Akkuma nama dubbadhee macaafa Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee hanga 17tti kan jiru kan guyyaa irraa walii wajjin ilaallu. Macaafa Iyyaasuu kana kan barreesse akkuma mata dureen isaa macaafa Iyyaasuu jedhu Iyyaasuu kan jedhamutu barreesse. Iyyaasuun kun bara sabni Israa'el geggeessaa Museetiin biyya Gibxiitii ba'anii adeemaa turanii gargaartuu Musee warra turan keessaa isa guddaa ture. Iyyaasuun kun bara Museen saba Israa'eliin geggeessaa ture dunkaana kakuu Waaqayyoo yookiis immoo saanduqni kakuu Waaqayyoo keessa taa'u kan eegu yookiis balbala dunkaanaa dura taa'ee kan eegu ture. Israa'el geggeessaa Museetiin biyya Gibxiitii ba'anii lafa onaa keessa waggaa dheeraa akka adeeman sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Haa ta'u malee Waaqayyoo guyyaa tokko Museetti waan gaddeef Museenis immoo Waaqayyoon saba isaa duratti waan hin qulqulleessiniif biyya saba sana itti geessutti akka hin galle Waaqayyo isaa akeekkachiisee ture. Kanaafis Museen biyya sana fagootti ilaalee karaatti akka inni boqote sagalee Waaqayyoo dhugaa ba'a. Erga Museen boqote yookiis du'ee booddee saba Israa'eliin kan geggeessu hojiin geggeessummaa Iyyaasuutti akka darbe sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Iyyaasuunis saba kana fuudhee gara biyya Waaqayyoo abdachiisetti geessuudhaaf saba kana geggeessaa ta'ee akka inni Waaqayyoon filatame dubbii Waaqayyoo irraa argina. Gara kutaa kanaa yommuu dhufnu Iyyaasuu macaafa Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaasee hanga 7 kanatti yommuu dubbifnu Waaqayyo Iyyaasuu wajjin ta'ee saba kana akka geggeessu akkuma Musee wajjin ture Iyyaasuu kana wajjinis akka ta'u
Iyyaasuu wajjin ta'ee hojii waaqayyo isatti kenne hundumaa Iyyaasuun fiixaan akka baasu Iyyaasuutti yeroo jalqabaaf akka inni dubbate argina. Yeroo itti dubbatus akkana jedhe Iyyaasuudhaan, Musee wajjin akkuman ture si wajjin ta'uu koo sabni kun akka beekanitti har'a ija saba kanaa duratti nama guddaa si gochuu nan jalqaba jedheeti Iyyaasuutti dubbata ture. Iyyaasuun bara Musee wajjin ture keessatti hojii akkasii hojjeteera kan jedhu yookiis immoo wanti akkasii Iyyaasuudhaan ta'eera kan jedhu seenaa hin qabu ture. Garuu Iyyaasuun gargaartuu Musee ture kan jedhu qofatu barreeffamee jira. Amma garuu hojii gargaartummaa qofa hojjechuu utuu hin taane hojii saba Israa'eliin geggeessuu biyya aannaniif damma yaasutti galchee saba kana akka isaan biyya sana seenan gochisiisuu irratti waaqayyo isa yommuu waamu argina. Yeroo isa waamus immoo sagalee guddaadhaan akkana ittiin jedha, saba kana duratti nama guddaa si gochuu nan jalqaba, si wajjin ta'uu koo sabni kun akka beekanitti utuu inni ittiin jedhu argina. Sabni Iyyaasuun geggeessuudhaaf waamame kun saba baay'ee gara jabeessa. Saba yeroo Museen isaan geggeessaa turellee Musee dhagaadhaan rukutuudhaaf, Musee ajjeesuudhaaf saba dhagaatti fudhateedha. Saba dinqii hojii waaqayyo argeedha. Saba waan waaqayyo hojjetu dinqii waaqayyo shaakalee beekuudha. Saba gara jabeessa turan, saba waaqayyo irraa galagaluus beeku turan, saba immoo waan waaqayyo hojjetu dinqii waaqayyoos argee beeku turan. Haa ta'u malee sabni kun kan inni beekee geggeessaa Museetiin adeemaa yommuu ture kan inni beeku tokko mannaa isa waaqarraa roobe nyaachuudha. Hin beelofne jedhee yeroo inni fuula waaqayyoo duratti booye sabni kun waaqayyo mannaa waaqarraa roobsee saba inni nyaachiseedha. Lammaffaa hin dheebonne jedhee yeroo sabni kun iyyee saba kana waaqayyo dhagaa keessaa bishaan baasee saba kana hobaaseera. Sadaffaa galaana diimaa gargar kutee saba kana waaqayyo ceesisee beeka. Walumatti qabaatti sabni kun hojii ajaa'ibsiisaa waaqayyo hojjetu saba shaakalee beekuudha. Saba argama waaqayyootiin immoo deemaa turedha. Geggeessummaan saba kanaa gara Iyyaasuutti yommuu darbu Iyyaasuun saba kana geggeessuu baay'ee sodaateera. Gara boqonnaa tokkootti deebine yommuu ilaallu waaqayyo Iyyaasuun akka jedhe, hin sodaatin, ija jabaadhu, cimi, ansi wajjinan ta'a. Karaa xirattu hundumaatti waan ati dubbattu hundumaas walan siif qixxeessa. Hin sodaatin jedhee nama gara geggeessummaatti waame kana utuu inni jajjabeessu argina. Haa ta'u malee Iyyaasuun haa sodaatu malee waaqayyo isa jajjabeessee Musee wajjin akkuman ture sana si wajjin ta'uu koo sabni kun akka arganitti har'a ija isaanii duratti nama guddaa si godha jedhe. Har'an jalqaba sirratti jedhe. Waaqayyo Iyyaasuutti gaafa dubbatu Iyyaasuunis dubbii waaqayyo kana amanee geggeessitoota sabaatti dubbate. Geggeessitoonni sabaa saba gidduu darbanii jedha boqonnaa 3 lakkoofsa 1-3 yommuu dubbifnu saba gidduu darbanii Sheexemii ka'anii gara Yordaanositti akka adeeman saanduqi kakuu waaqayyo isaan dura bu'ee yommuu adeemu gara lafa waaqayyo isaaniif ilaaletti akka adeemanii geggeessitoonni sabaa sabatti akka isaan ajaja baasan utuunni isaanitti dubbatu argina. Kutaa amma dubbifanne boqonnaa 3 lakkoofsa 1-7 kana keessatti mata duree akkana jedhu jalatti ilaalla. Shaakala amantii dubbii waaqayyoo bu'uureeffate. Shaakala amantii dubbii waaqayyoo bu'uureeffate shaakalu kan jedhu jalatti ilaalla kutaa kana jechuudha. Kutaa kana keessatti saba Israa'eliin yommuu ilaallu sabni kun shaakala amantii hin qabu. Geggeessaa Museetiin waan waaqayyo hojjetu duwwaa ilaalee saba deemu ture. Ofii isaatii waaqayyo kan isatti dubbate shaakalee hin beeku sabni kun. Waan rakkate hundumaa Museetti boo'ee Museen immoo waaqayyo irraa yommuu deebii argatu waan waaqayyo kennetti fayyadamuu duwwaa beeka sabni kun. Museen inni isaan geggeessaa ture kun immoo boqoteera. Biyya Kana'aaniin fuulleetti ilaalee yookiis fagootti ilaalee boqoteera, du'eera. Amma geggeessummaan saba kanaa gara Iyyaasuutti darbeera. Iyyaasuun sabni kun saba dinqii harka waaqayyo beeku ta'uusaa waan beekuuf saba kana geggeessuu sodaateera.
Kanaaf Waaqayyo Iyyaasuudhaan arra nama guddaa si gochuu jalqaba. Ija saba kanaa duratti akkan si waame akka isaan beekanitti nama guddaa har'ansi godha. Har'ansi jalqaba sirratti jalqaba jedheeti Waaqayyo tun itti dubbatu argina. Kanaaf shaakala amantii hin qabu sabni kun. Waaqayyo saba kana shaakala amantii shaakalchiisuu barbaade. Sabni kun yeroo beela'etti mannaa waaqarraa Waaqayyo roobsee nyaachiseera. Yeroo dheebotetti dhagaa keessa bishaan baaseeraa fi galaana diimaa immoo gaara gubbaa dhaabatee Museen lagatti kutee lafa gogaarra akka isaan ce'an godheera. Har'a garuu sabni kun kan inni shaakalu isa kana miti. Laga Yordaanostu fuula isaanii dura jira. Lagi Yordaanos yookiis galaanni Yordaanos kun galaana guddaadha. Yeroo sabni kun gara galaana Yordaanos dhufanitti galaanni Yordaanos hamma afaanitti guutee manii isaallee carsee bakkee ba'ee lafa duwwaa iddoo naannoo sana jiru hunda guutee uffisee ture jedha. Boqonnaa 3 lakkoofsa 15 yoo dubbifanne kan argina. Haa ta'u malee sabni kun galaana guutee jiru kanatti deemee dubbii Waaqayyoo amanee galaana kanatti deemuu hin shaakalle. Waaqayyo saba kana shaakalchiisuudhaaf bara Iyyaasuutti kana jalqabe. Har'a saba kana duratti nama guddaa si gochuun jalqaba isa jedhe Waaqayyo fiixaan baasuuf jecha kan inni iddoo kanatti godhe walii wajjin ilaalla. Innis maaltu ture? Warri Lewwotaa saanduqa kakuu Waaqayyoo baatanii saba kana dura bu'anii gara galaana guute kanatti haa deemani jedhe Waaqayyo. Saanduqa kakuu Waaqayyoo kan jedhamu kuni bara kakuu moofaatti argama Waaqayyoo kan mul'isu. Waaqayyo achirra dhufee achirratti argamuudhaan saba sana geggeessuunsaa kan mirkanaa'e. Duumessa Waaqayyootiin kan socho'u. Gabatee dhagaa lamatti kan barreeffame abboommi kurnan kan of keessatti baatu mi'a amantaa saba Israa'el ture. Saanduqi kakuu Waaqayyoo kun jechuudha. Mi'a amantaa saba Israa'el ture. Yeroo lolaattis baatanii kan deeman, garatti deeman hundumaatti baatanii kan deeman. Saanduqi kakuu kun kan socho'uu danda'u duumessa Waaqayyootiin ture. Duumessi Waaqayyoo dhufee saanduqa kakuu kanarra yommuu buufatu yoo duumessichi socho'ee akka Waaqayyo deemaa isaaniin jedhe waan beekaniif hin socho'u turanii. Yoo duumessichi immoo socho'uu dhiisee iddoo sana hin buufatu. Dunkaana ijaarratanii iddoo sana buufatu turan sabni Israa'el. Kanaaf saanduqa kakuu Waaqayyoo jechuun abboommii kurnan yookiin seera Waaqayyoo kan baatu argama Waaqayyoo kan mirkaneessu mi'a amantaa saba Israa'el ture bara kakuu moofaatti. Mi'a amantaa kun yookiis immoo saanduqi kakuu kuni Lewwota keessaa luboota warra ta'aniin baatama ture. Gatiitti isaanii irratti baataniiti saba Israa'eliin dursanii adeemu turan. Gara lolaattis yoo ta'e karaa deeman hundumaatti yoo ta'e qajeelfama Waaqayyoo dhaga'anii gatiitti isaanii irratti saanduqa kakuu kana baatanii adeemu. Saanduqni kakuu Waaqayyoo kuni dheerinni isaa saantimeetira 110 ture. Yookiis meetira 1.1 jechuudha. Hojjaan isaa saantimeetira 66. Bal'inni isaa immoo akkuma kana saantimeetira 66 ture. Kan inni of keessatti qabatu gabatoota dhagaatti kan barreeffaman abboommi Waaqayyoo. Abboommi kurnan ture. Abboommi tokko amma furiitti waa'ee jaalala Waaqayyoo kan agarsiisu gabatee dhagaa tokkotti kan barreeffame. Abboommi 5 amma 10tti immoo waa'ee jaalala hiriyaa kan agarsiisu. Gabatee dhagaa tokkotti kan barreeffame walumatti qabaatti gabatee dhagaa lamatti kan barreeffame abboommi kurnan baata ture. Saanduqi kakuu kuni warqeedhaan kan uwwifamedha. Kana kan itti argachuu dandeenyu seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 10 hanga 16 argachuu dandeenya. Kutaa kana irratti argachuu dandeenya. Kanaaf saanduqa kakuu Waaqayyoo kana baatanii warri Lewwotaa gara galaana guute gara Yordaanositti akka isaan adeeman Waaqayyo ajaje. Egaa galaana guutetti adeemuun baay'ee sodaachisaadha. Sabni kunis warra lubootaas ta'e geggeessitoota saba Israa'eliinis ta'e shaakala amantii akkasii shaakalanii hin beeku. Galaana diimaa ce'anii dhufaniiru. Akkaataa itti galaana diimaa ce'anii erga galaanni diimaa citee deebi'ee booddee lafa gogaarra darban. Amma garuu Waaqayyo kan jedhu isa kana miti. Utuu galaanni Yordaanos guutee jiru saanduqa kakuu warri baatan luboonni saanduqa kakuu sana baatanii dhaqanii miilla isaanii galaanatti dhaqanii hakaani yookiis miilla isaanii keessa haliccisan. Yeroo sana gararraadhaa kan dhangala'aa jiru galaanichi hin dhaabata jedhe Waaqayyo. Kun egaa abboommi Waaqayyoo hajaja Waaqayyoo dhaga'anii
shaakala amantii akka isaan shaakalaniif Waaqayyo isaan shaakalchiisuu barbaade. Kan bara sanaa qofa miti bara keenyattis Waaqayyo akkaataa kaleessa nu geggeessetti miti kan nu geggeessu. Geggeessummaa Waaqayyo inni har'a addadha. Waaqayyo ofii isaatii Waaqa guddaa waan ta'eef guyyoota keessatti baroota keessatti waan haaraatiin nama geggeessa. Kanaaf saba Israa'el kanas luboota kanas geggeessitoota Israa'eliinis waan haaraa shaakalchiisuu barbaade Waaqayyo. Utuu galaanni guutee jiru itti lixaa jedhe Waaqayyo. Itti deemaa eega lixxanii booddee galaanichi citaa jedhe Waaqayyo. Kuni dubbii Waaqayyo amananii yoo itti deeman warra sagalee Waaqayyo amananii itti deemanii eebba sagalee sana ajaja sana booddeedhaan ta'u akka arganiif shaakala amantii ture. Biyya lafaa kana keessatti hojiin kamiyyuu shaakala mataasaa qaba. Hojiin shaakala hin qabne bu'aa hin qabu. Kanaaf hojiin kamiyyuu hojii cimaa akka ta'uuf yookiis immoo namni tokko hojii kan hojjetu hojii isaa irratti cimaa akka ta'uuf hojii isaa deddeebi'ee shaakaluutu irra jiraata. Kan isarraa eegamu hojii sana shaakaluu qaba. Akkuma kana amantiin shaakala qaba. Waan Waaqayyo nutti dubbate bu'uureffannee jecha Waaqayyo bu'uureffannee hin shaakalla jechuudha. Kanaaf Waaqayyo maal jedhee saanduqa kakuu warri baatan dura bu'anii gara galaana guute kanatti adeemanii. Warri saanduqa kakuu baatan kun gaafa galaana kana keessa miilla isaanii ka'an inni gararraadhaa gadi dhangala'u galaanichi hin dhaabata jedhe. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Warri Waaqayyoon dhaga'anii waan Waaqayyo isaaniin jedhe godhanii eebbatti darbu. Karaa namni ba'uu hin dandeenye karaatu isaanii banama. Karaan nama hin dabarsine isaaniif karaa ta'a. Galaanni kuni akka seenaan yookiis akka beektonni dubbii Waaqayyoo qoratan jedhanitti gadi fageenyi galaana kana bal'inni isaa meetira 500 ol jedhu. Gadi fageenyi isaa immoo meetira 100 ol jedhu. Galaana hamma kana ga'u kana itti deemuun utuunni guutee manni isaa keessaa ba'ee jiru itti deemuun ulfaataadha. Dubbii amantiiti. Waan Waaqayyo nuun jedhe amannee yoo goone akka Waaqayyo nuun jedhe sana ta'uun keenya hin hafu. Karaan kan hin jirre keessatti Waaqayyo yoo nu ajaje achi keessa Waaqayyo karaa baasa jennee dubbii Waaqayyo amannee itti deemuun nurra jiraata. Sabni kun egaa kana amanee itti deeme jechuudha. Lammaffaa irratti warri saanduqa kakuu Waaqayyo kana baatanii yommuu galaana Yordaanos bira ga'anii Waaqayyoon amanachuudhaan galaanichatti akka lixan Waaqayyo ajaje. Kan isaan amanatan lixanii beekuma isaanii miti, humna isaanii miti. Dubbii Waaqayyo dubbate sana amanatanii galaana itti adeemuun itti lixuun namatti ulfaatu kanatti akka seenan Waaqayyo isaan ajaje. Har'allee Waaqayyo wantoota ulfaataadhaaf jabaadha jedhamee sodaatamutti akka adeemnu amantiidhaan nu ajaja. Wantoota gurguddaadha jedhaman karaan qabu ceesisuu hin danda'u kan jedhamu akka adeemnu nu ajaja. Nus ajajaaf dubbii Waaqayyo amanannee Waaqayyotti hirkachuudhaan waan sodaachisaatti adeemne moonee injifannee ce'uun keenya nafu. Har'as biyya nu keessa jiraannu addunyaa kana keessatti wanta nama sodaachisu baay'eetu jira. Yoo itti adeeman kan nama ajjeesu kan fakkaatu, karaa kan hin qabneef kan fakkaatu, ulfaataa kan fakkaatu baay'ee jira. Isa kana darbuudhaaf sagalee Waaqayyo nutti dubbate amanannee dandeettii Waaqayyootti hirkannee itti yoo adeemne moo'icha argachuun keenya hin oolu. Kanaaf dubbii kana bakka hundumaa teessanii kan dhageessan, sagalee Waaqayyo dubbatu kana kan dhageessan, haala fuula keessan duratti ulfaataa ta'e irratti Waaqayyo sagalee qaba. Waan isin sodaattanii karaa irraa jallifachuuf jetta irratti Waaqayyo sagalee qaba. Kun nan dabarsu ulfaataadha kan jetta irratti Waaqayyo sagalee qaba. Sagalee Waaqayyo irratti ba'eera. Waaqayyo achuma keessan si ceesisa jedha. Saanduqa kakuu Waaqayyo baatanii luboonni itti adeemanii akkuma ce'an. Argama Waaqayyo kan mul'isu saanduqi kakuu Waaqayyo sun isaanii wajjin injifannoo akka injifannootti akka isaan dabarse. Saanduqa kakuu Waaqayyo bara kakuu haaraa isa ta'e isa gatiitti namaarra utuu hin ta'in laphee namaa keessa taa'u Yesuus Kiristoos hin baanne nus hin sodaannu. Bara keenya kanatti hin sodaannu. Itti deemuun nurra jiraata jechuudha. Wantoota ulfaataa ta'an, wantoota sodaachisoo ta'an, wantoota yoo dhageenya gurra namaarratti ulfaatan, yaada namaarratti ulfaatan, saanduqa kakuu Waaqayyo bara kakuu haaraa Yesuus Kiristoosiin isa ta'e keessa keenya laphee keenyatti baannee ajaja isaa dhageenye waan ulfaataatti deemnee moonee injifannee galata laanna Waaqayyoof jechuudha. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf sabni kun kana kan inni godhe itti adeeman jechuudha. Galaanni kuni sa'a baay'ee kan guute waan tureefi manii isaa keessaa ba'ee
lafa duwwaa naannoo sana jiru hundumaarrallee buufatee akka ture sagalee waaqayyoo ni dubbata. Kutaa amma dubbifanne boqonnaa 9 lakkoofsa 15 irraa manii isaa keessaa ba'ee gara bitaattis gara mirgaattis guutee akka jiru kan namni itti adeemee lixee ce'u miti, fagoo dhaabatanii ilaaluun kan namatti ulfaatu ture. Waaqayyo garuu kanatti akka isaan amantiin adeeman ajaje. Shaakalli amantii murteessaadha. Amantii kan garaa keenyatti amannee waa waaqayyo hojjedhaan hun jedhe hojjechuudhaan mirkanaa'a. Gooftaa Yesuus Kiristoos bara biyya lafaarra ture namoota baay'ee shaakala amantii shaakalchiisaa ture. Fakkeenyaaf wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 24 yoo ilaalle Phexros yeroo tokko gibira mana qulqullummaa warri fuudhani bakkeetti isa gaafatani. Ati isinis barsiisaan keessanis gibira mana qulqullummaa maaliif hin baaftan jedhanii gaafatame. Gaafa gaafatame jedhu hin baafna. Barsiisaan keenyas hin baasaa jedhe. Kana booddee yeroo inni manatti deebi'u gooftaan bartoota warra kaanii wajjin mana taa'aa ture. Phexros dubbii kanaan qabamee yaada isaa keessatti utuu kanaan qabamee deemee dhufe gooftaa Yesuus Phexrosin akka jedhe. Phexros warri biyya lafaa kanaa eenyurraa gibira fudhatu jedhee gaafate. Warra kan isaanii moo warra ormaa jennaan warra ormaarraa fudhatu jedhe. Egaa akkas ta'ee nus isaaniif orma waan ta'eef isaanitti gufuu akka hin taanetti dhaqiitii qurxummii qabe gara galaanaa dhaqiitii qurxummii qabe kiyyoo keettiin qurxummii qabdu fudhadhu gara galaanaa dhaqi. Qurxummii isa jalqaba bahu afaan isaa bante yoo ilaalte birrii 2 keessaa argitaati. Dhaqi anaaf ofii keetiifis dhaqi kaffali ittiin jedhe gooftaan. Phexros qurxummii qabduu ture. Shaakala qurxummii qabu irratti beekamaadha Phexros. Bara qurxummii qabaa ture keessatti afaan qurxummii keessaa horii yookaas birrii baasee hin beeku. Ajaja haaraa ajaje Yesuus. Ajaja amantiidhaan itti adeemanii raawwatan. Ajaja sagalee waaqayyoo bu'uureeffatanii itti adeemanii raawwatan ajajame Phexros. Phexros Yesuusin itti deebi'ee hin falmine. Ani qurxummii qabduun ture. Afaan qurxummii keessaa birrii fuudhee hin beeku takka. Akkamitti akkannaan jetta jedhee Yesuusii wajjin falmiin geggeessine. Ajajamee tole jedhee gara lagaa dhaqee kiyyoo isaa darbatee qurxummii gaafa qabu. Qurxummii isa jalqaba ba'e gaafa afaan isaa qabee ilaalu birrii 2tu arraba isaa jala jira. Qurxummii sana jalaa birrii 2 isaa fuudhee gooftaatti geessee argadheera jedheeti Yesuusitti argisiise. Dhaqee anaafis siifis kaffali. Warra gibira gaafatanitti akka nuyi kiyyoon taanetti jedhe. Kuni ajaja amantiiti. Waa waaqayyo nu ajaje tokko waa dubbii waaqayyo bu'uureeffannee waaqayyoon amanannee kan shaakallu jechuudha. Bara keenya kanatti waaqayyo nutti dubbatee shaakaluun isaa nutti ulfaatee dubbiin isaa sammuu keenyaan ol ta'ee kan dhiifne eebbisaa kan karaatti hafe baay'ee ta'uu danda'a. Akka dhuunfaatti nutti dubbate, akka maatiitti nutti dubbate, akka jireenya jiraannutti nutti dubbate, waan waaqayyo nutti dubbate raawwachuun waan nutti ulfaateef, shaakaluun waan nutti ulfaateef, kaleessa waan hin beekneef, yeroo darbe waan hin beekneef, kan eebba keenya karaa kanaa karaatti hafe baay'eetu jira. Har'as waaqayyo sagalee kanaan akkana jedha. Shaakala amantii waaqayyo nutti dubbate akka shaakallu, eebba karaa isaa argamu akka argannuti sagalee waaqayyo kanarra argina jechuudha. Kanaaf eebba amantii sagalee kanaan dhufu argachuun akka nurra jiruti sagalee kanarraa argina. Warri Lewwotaa yeroo sanatti kan isaan raawwatanii waa muraasa dubbannee gara xumuraatti dhufna. Luboonni saanduqa kakuu waaqayyoo sana baatanii saba sana dursanii adeeman. Lammaffaa luboonni saanduqa kakuu waaqayyoo sana baatanii galaana Yordaanositti amantiidhaan lixan. Luboonni hanga sabni sun ce'anii xumuramanitti galaana Yordaanos keessa dhaabatanii turan. Dhagoota gurguddaa 12 galaana sana keessaa fuudhanii dhaloota as dhufaa jiru dhaloota booddeef immoo yaadannoo haa ta'u jedhanii dhagoota gurguddaa 12 yaadannoo seenaa godhanii dhaaban. Walumatti qabaatti geggeessitoonniif luboonni yeroo sana turanii ga'ee isaan ba'an keessaa waa gurguddaa 3. Tokko dubbii yookiis ajaja waaqayyoo fudhatan. 2 hargama waaqayyoo kan mul'isu saanduqa kakuu waaqayyoo of eeggannoodhaan baatan. 3 itti adeemuun kan nama yaaddessuuf kan nama sodaachisu gara galaana Yordaanos isa guutetti amantiin adeeman. Kun ga'ee warri lubootaaf warri geggeessitootaa ba'anidha. Har'as geggeessitootarraa ga'ee kanatu eegama. Saba dursanii
gara isa waaqayyo jedhetti adeemuu kan geggeessaati. Saba dursee gara isa waaqayyo dubbatetti dura bu'ee kan deemu kan isa geggeessaati. Geggeessitoonni yeroo sana ga'ee kana ba'anii jechuudha. Sabni sun ce'ee akka lafa yaada waaqayyo ga'uu fi wantoota gurguddaa sadii immoo argina kana keessatti. Tokko dursuu waaqayyooti. Waaqayyootu saba sana hin dursine ta'ee sabni sun hin ce'u ture. Saanduqa kakuu waaqayyoo irratti waaqayyo ofii isaatii mul'ate argama waaqayyoo isa ta'e saanduqi kakuu waaqayyoo waan isaan dura jiruuf waaqayyo saba sana durseera. Inni lammataa waaqayyoof ajajamuu geggeessitoota bara sanaati. Dubbii ulfaataa kanaaf tole jedhanii ajajamanii sagalee waaqayyoo dhaga'anii gara waan ulfaataatti akka isaan socho'an kan isaan taasise waan salphaa miti jechuudha. Kanaaf waaqayyoof ajajamuu geggeessitoota sanaa. Inni sadaffaa hojjetoota waaqayyoof ajajamuu saba sanaati. Sabni sunis ga'ee ba'eera. Waan waaqayyoo hojjetootatti dubbate dhaga'ee hojjetoota duukaa bu'eera. Akkamitti adeemna bishaan kun nama ajjeesa nama balleessa nu fudhatee sokka jedhanii sodaanne dhaga'anii itti adeeman. Har'as bara keenya kanaa waan waaqayyo nutti dubbatu ulfaataadha jennee dhiisuu hin qabnu. Hamma nuu danda'ametti ga'ee keenya baanee amantiidhaan waan waaqayyo hojjedhaa nuun jedhe hojjennee eebba shaakala amantii booda argamu waaqayyo biraa argachuun nurra barbaachisa. Walumatti qabaatti har'as haala ulfaataa sodaachisaa keessa darbuudhaan lafa waaqayyoon nuuf ilaaleetti yommuu adeemnu waaqayyoon dursannee isaaf ajajamnee waan ulfaataaf sodaachisaa irratti shaakala amantii gochuudhaan mo'icha argachuun akka danda'amu dubbii waaqayyoo kanarraa baranneerra. Kanaaf waaqayyo shaakala amantii nu shaakalchiisuuf jedhee yeroo dubbii ulfaataa nutti dubbatu dhageenyee simachuudhaan isatti hirkannee amanachuudhaanis shaakala amantii taasifnee gara eebbaa fi guddina ittaanutti akka ceenu waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Dubbii dhageenye kanaan waaqayyo amantii keessa keenyatti haa jabeessu maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Kadhannee raawwanna. Hundumaan olitti jabaa kan taate dubbii dubbatteen jireenya namaa lafa kufanii kan kaaftu haala namatti dukkanaa'e keessatti karaa kan baaftu ba'aa ulfaataa sodaachisaa karaa namaarraa kan fuutu waaqayyo isa hundumaan olii maqaan kee ulfaatu. Lafa sagaleen kee itti dhaga'ame kanatti dubbii kee namoonni dhaga'an kun haala keessa jiran keessaa karaan isaaniitti cufame darbuu dadhabanii sodaatanii shaakala amantii gochuu dadhabanii kan isaan dura dhaabbate sodaatanii kan jiran ka'anii itti adeemuu akka danda'aniif humna kee isaaniif laadhu. Waan isaan dura jiru kutanii akka darban isaan gargaare. Maqaan kee haa eebbifamu. Waan nutti dubbatteef galata kee maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin ameen.